Was soba jettee si gabbaafti bareedaa yaadattee sadi jettee si gabbaafti. Yoo akka biyya keetii dhiiga kan kee Oromoo taate hoo isaa taate wajji bulta. Isaan kattoo duuda agarsiista. Rabbiin maal jee addunyaan addunyaan bal'oon tokko wal didee bal'atte bareedaa kee. Digalee saniifuu gullaa anamma ani karoorri kiyya silaa biyya namaa keessatti ani amma nama namaan wajji biyya san bicaa biyya san keessatti teelee tiyya takkatanii dhiisallee ni jirti isillee heerumuuf deemte kunoo naa dhimoon naa dawwalanii akkana akkana bare kan nachuuf hin deema zayituunaa ni beektaame jaarti Ramadaan isaa san isiisan zayituunaan gahuudha kan akkana bare kan nachuuf hin deema maarree isin sanis warruma biyya gaara mul'ataati moo maali biyyuma san keessa heerumuu deemtii beeke sii galee ani heeruma abbaan fedhee heeruma kan feene hin jiru namayyuu innaa gurbaan kun bultii tiyyaaf akkami gurbaan tun jiruu kiyyaaf akkami jireenya kiyya fuulduraaf akkami namni kun wajji gisee akkanumatti hojii rafuuf waliin fuudhu namni walirratti hidhamu ilmoo jidduu dhufa bareedaa kiyya sii galee jiruu tiyyaaf akkami ilmoo tiyyaaf akkami egeree kiyya fuulduraaf akkami inni kun jetteeti laalteetti seenta malee kanuma qabeenya qabeettee itti seente laa qabeenya ni dhuma. Keessa kanamatti qabeenya ilma namaatiif fida ilma namaatiif fida. Nama si adda ammatu dhabame malee barate goobazii intalaati goobazii. Na caqasii obboleessa wallaahi dhugaa sitti himaan anamma. Ani sobaan sin jedhaa bukoo. Saniifuu amma fadii kiyya Maraattuudha maaliidha antiniidha alaamaan qaba kana akkana warri jettan. Saniifuu amma ati ji'a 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 jechuun baatii jabichiidha fadii kiyya. Baatii ja'an erga biyya kana dhufe. Ati baatuma jaatti akkana bareedde suuraa ati duraanii takka arkeen jira bar viidiyoo duraanii takka. Uumama kiyya bareeda uumama kiyya malee. Aara deemee qallashaa kana akkana turte. Viidiyoo takka arkeen jira. Okkoo qallinni maa bareedinaa mi guyyaa maal Amma bareedin allanii fukkoda jettee fatiyee. Ay fadii kiyyaa kun jee laalee laaleetiin. Ay nama yoo jireenyi itti tole nama bareedaa jee osoo yaabbooti. Wallahi allugaa siin sassabu ani. Ni saba alluyyeen. Maal Lubbuyyee Sobe lubbuyyee. Akkamuma si jalaa taate. Bara kana. Ni sobe. Ni sobe. Dhugama dhugama. Sirratti arguun hin danda'amu amma waasaappiidha. Yoo nama nu ba'a. Na ergi bannaas. Na ergi kottu achi. Ofi kolfaa. Niin bu'e wallaahi bakka bas. Namni yoo jireenyi itti tole bakka. Akkuma anaafatillee akkuma tokko taanee mi'atillee si yeroo Somaalee jirtu. Ani gaafa sanis gabbattuudha bareedaa kiyya ani gaafa sanis. Ati bara hin jirtu bara. Maharree ani qal'aadha bara ammallee qal'aadha. Waayee maal qal'aa amma sibiila kaasta. Daratiin keetu namaaf gaya maashaallah. Dhiira akkanaan barbaadan. Lubbiyyee taa'e xaabiyaa akkanaanis. Wallaahi bareedaadha. Gaafa san barfatee kiyya atu jibbita. Daratii maalii kanaanis hin Kana baratin. dhiira jechuun normaala dhiira jechuun tan. Dhiiraatis dhiira ani fedhan amal an dhiira jechuun ana nan beektu. Anummaan tunu maali. Galee eenyu hojjannaa barfatiidhaawi. Ee badee iyyee soolbe. Ni rabbi sodaa. Akkatti ilaala siin jalaan viidiyoo kana bira fidee. Eenyu kun fatii. Qarbii cabsii bahee fakkaata isaa na ergi mee na ergi mee koo lubbiyyee maana Wallaahi foggorta yeroo biyyaallee ani ogeema ture maana foggorta baay'ee. Wallaahi nagarsiisaniini. Macarashaan kee nama foggoraa ta'e lubbiyyee wal waliin kabajnu. Laal kun bar waan tare. Waan tare keessatti haasofne malee caqasi. Ani fatii kiyya ati jechuu ati fatii jechuu akka nama takkaatitti bareedinni bar humaatiidha beektaan mana namaatti bareedinni bare anammaatti bareeda bareedinni maaltu isaa abbaan fedhee osoo ni beektaa yoo jireenyi itti tole warra barkaa. Ani immoo gisee nagarsiisan san bareedu akkana eenyu godhee. Maal ati deeggarta jallattee nal. Akkanatti boorsaa wayii tokko fannifattee deemu jirtami. Hin beeku, mee naa ergi, lubbiyyee keessaan naa ergi. Kabraa si erga, maal erga. Boorsaa wayii kana fannifattee deemu jirta saa? Nama taphachuu hin dandeenyu kaasirraa yoo isii baasee deebite malee. Kolfaan na fixxe. Geemii akka itti taphatan hin beektaati lubbiyyee? Waan waa kennanii waan waa kennuuf see geemii geemii jedhanii. Akka Ani afaan geemiin taphachuu hin beeku. Koon taphannaa mi'a naafatu wal qaxxaanaa, yoo na injifatte si adaba. Waan ati jette si godha. Atillee Kana naa godhi. ooftamma. Kana oofta. Eegaa. Promise. Alaala teessee onneetoo na boojitee wayi osoo Laayifii keessee hin Jumatee deemi. na millattee fatii. Laayifii kan keessee hin achi hin deemnu, dastii miti. Laayifii kan keessee taphata. Callisi. Si fayyaddi. Achiin mana kan kee banadhu, mana kee banadhu, si seensisaan. Ishi Ah. deemi gaa. Wallahi bataa nu goote yaa Rabbi. Taphatu hin beektu, geemiin banatu banatu hin beektu. Lubbiyyeen waan akkanaa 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 kanneen bara irraa hin beektu bara. Namoonni baay'een gizee baay'ee maal jettanii mucayyoo kanaan follow barbaaddii, follow barbaachuu fi akkanaa akkanaa la. Hin beektu si wala follow wala jinni wala jaankaa isin irraa hin qabu. Isin isin naturally normally normally kan agartanii. Mana isii banatteerti. Miskiin irra share godhaanii mee. Haa ta'u. Barsiisidha. Barsiisi. Yeroo tokko. Roodii mucaa tanaa kufaa waan lafa fuudhaa. Fuudhii barsiisi. Jajjabeessinii yoo jettanii, support godhinii yoo jettanii, yoo akka obboleessaa cinaa dhaabadhu jettanii isin hin ga'u. Sun san isinii wayyuu. Dhageessanii sani malee kan isinirraa eegamu, atis akka dirqama ormummaatti waan dandeettu waan akkasiitiin support wal godhaa, wal bira dhaabadhaa malee gara hin taane walitti dhiiba, walitti dhiibama, akkana dhiibama, akkana wal keessa ta'a warri jedhuu deemtan falaachi qoraachi nu dhiisaa gaa, bukoo oollaa bukoo waa godhuu hin dandeenyu. Dhageessanii, ilma namaa fuudhuu qofaan hin gammachiistu. Ilma namaa waliin rafuu qofaan hin gammachiistu. Ilma namaa waan baay'ee karaa baay'een ittiin gammachiisuu dandeettu hin jira, sammuu kee dalasiisa. Karaan baay'een isa help gochuu ni dandeettu, karaa baay'ee jira. Fuutee yookaan haadha manaa godhachuu qofaan miti. Fuutee waliin rafuu qofaan miti. Isinii galee? Sammuu dheeressaa, bal'isaa yaada. Fuudheef qofa miti mucayyoo sana gammachuu, haadha gammachuu isii gochuu kan danda'an. Yoo fuudhuu dhaabbaadhes gadda madda gadda isii ta'uu hin danda'u. Akka obboleessaatti akka fuudha fuudha warri jettan, jaalallee jaalallee warri jettan, warri zamana kanaa. Torbaan 2 caalaa jaalalli keessa. Fikiranyaa maalishoo jaan ka agarree torbaan 2 caalaa hin caalu. Jaalalli obbolummaa zalaaqiidha, dhaabbataadha, constant qaamiidha. Kan jaalala kanaa mootu simmeetiidha laa, yeroo muraasaaf waan walirraa barbaadanii argatan kalas, salaamu alaikum, kun illee isin illee gattee deemti, inni illee gatee deemti. Waan isin caala beeknaa, nu caala kan abbaa caala beekee falfala jedhan, dhiisaa waan akkasii. Namni mazaaja qaba, mataa ofii qaba, mataa keessan dalasiisa. Meeqa keessan kami torbaanii wal fuutanii torbaan 2 adda ba'aa jirtan? Meeqa keessan kami jaalallee jettanii miti kan wal fuudhe meeqa kamtu gargar bahaa jira? Tidaariin wanni ta'ee hin jiru zamana kana, tidaariin kaalsii galgala baafatanii ganama godhatan ta'ee hin jiru. Maa fakkeessitan? Maa waa wahii nuti isinii beekaa, falaatiin nu nuti qoraa jedha, nuti maalidha maa jechuu deemtan? Garaan baay'een nama ittiin bira dhaabattu, support gootu hin jira. Karaa san qofaanii miti. Seenteerti. Kana maal seensise? السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟ تمام. من وين؟ إثيوبيا بيروت. Banattee malee si banattee lubbiyyeen laalaan hin qabdanii mi jala. Mana ishee banattee jirti. Bro, abdii mana ishee banattee jirti laali mee lubbiyyeen. Eeyyanii. Ergeeraa fi narraa qeebaluun beeknu seera. Suurree san post godhii happy girl. Suuree isa kam accept godheeni bara irraa kaasii irraa qabiin jedhaan narraa hin qabdu hin qoxxoraa jira narraa hin qabdu nama lama galfattee jirti. Wallahi na argaa hin jirtu asinitti ergee jira bara yeroo biraa itti himaani bakka. So naa ergitu gosoota. Hin beektu wanni banachuu hin beektu. Itti barreessaan hin dubbisti yaada. Ani maaliif garuu na jalaa hin dubbanne garuu maaliif si jalaa dubbachuu dideen dubbadha qashtiin. Akkamitti itti argadhaa jedhaa jirti. Ani itti argee jira barra wanni keessa seeniitti bakka itti mul'isaanii host bakka jedhu san keessa seentee invite naa gootu. Bakka viidiyoo yeroo biraatti mul'iseen akkasii waliin seenna marraa taanii hamma hin dandeettu. Yaa maali bakka? Seenuu hin dandeessu. Yeroo takka waasaappiidhaan tawakkaltu alallaa okay. Salaam na wandummee keessaan itti himee keessaan itti himaanii barsiisu dura okay. Nama walitti fuusiisa Oromoo amma keessan. Dadhabne.